Uummanni Oromoo wabasi gaafata akkam nagaa jirtu wareegamaan dhumnee karra shanii jira of qopheessaa bartu wareegamaan dhumnee karra shanii jira of qopheessaa bartu. Faaruu kanaanis kallattii shaniin marsuu isaati kan dhagayamu. Paarlamaan mootummaa Itoophiyaa Waraana Bilisummaa Oromoo galmee shororkeessaa keessatti kan ramade yeroo ta'u, ajjeechaa, hidhaa fi shirri siyaasaa mootummaa Itoophiyaatiin ummata Oromoo fi wirtuulee siyaasaa Oromoo irratti hojjetamaa jiru akka dhaabbatuuf, mirga ummata Oromoo kabajsiisuuf qabsoo hidhannoo geggeessuu isaati Waraanni Bilisummaa Oromoo kan himu. Badiileen akka ajjeechaa, hidhaan murtii haqaa hin qabnee fi dararaan mootummaan adeemsifamaa jiru kun Waraanni Bilisummaa Oromoo kan dur caalaa deeggarsa dabalataa keessaaf alaa akka argatuuf carraa ta'eefii jira. Waraanni Bilisummaa Oromoo tibba dabre ibsa baaseen, akkaataa amma jiruun mariin biyyaalessaa je'amu amanamaa ta'uu hin danda'u, inumaa lola jiru daran hammeessa jechuun akeekkachiisuun isaa ni yaadatama. Muummichi Ministeera Abiyyi Ahmad yaa'ii Gamtaa Afrikaa 35ffaa irratti haasaa godhan keessatti nagayaaf dursa laatuun hidhamtoota hiikuu fi komishinii marii biyyaalessaa qindeessu hundeessuu ibsan. Garuu hidhamtoonni siyaasaa, miseensonni Adda Bilisummaa Oromoo fi Oromoonni kuma hedduu ta'an ammas manuma hidhaa jiru. Komishiniin marii biyyaalessaa akka geggeessuuf mootummaan hundeesse kun walabaa miti jechuun paartiileen siyaasaa Oromoo shakkii qaban ibsaa turanii jiru. Haati goota Oromoo Obbo Umar Bakkalchaa Aaddee Aashee Ibroo du'aan booqatan. Aaddee Aashaa Ibroo dhukkubsatanii baha Oromiyaa Onaa Carcar magaalaa Galamsootti dheengadda du'aan booqatanii jiru. Aaddee Aasheen hawaasa.